Hundi keetuma si malee humaa humaa. Galata yaa Rabbii kana kennitee fayyaa. Meeqa fayyaa waakkatti dhukkuba meeqa fiyyaa. Manni yaalaa ziyaarii laali waan achiyyaa. Wanni isaan hawaan guddoon dhiiroo yoomumaan fayyaa. Alhamdulillah jaa Rabbii kiyya Rahmaani. Qananiin finteen duniyaa imaana qabaannaani. Fayyaa guutuu qabattee bobbaateettiin gallani. Sani ni'maan gaararreen ni dhufti wanni khani. Sani ni'maan gaararreen ni dhufti wanni khani. Ya Rabbi jabaan suma, Khaalika jabaan suma, amri hundi keetuma si malee humaa humaa. Amri hundi keetuma si malee humaa humaa. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Ya Rabbi jabaan suma, Khaalika jabaan suma, amri hundi keetuma si malee humaa humaa. Laalitiin akkaataasii haala jireenyaa kana dhaabahii kasii bahee ifni ishina sii maanaa kaan kophee dhabee iyyaa kaan kaayuunsaa faashina kaan miila dhabee galee namaatu baasaa manaa kaan faaya qaamaa kennee fi irraa fudhataa qalbii Bawli harkaan laaqqataa awwayyaa dubbii rabbii in utaalin baaxaante akka dibichaa jabbii fayyaa namaa naasaatii bareechii tolchii qabii alhamdulillah ja'a galata khayyaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi jabaan suma, Ya Rabbi jabaan suma, Khaalika jabaan suma, amri hundi keetuma si malee humaa humaa. Amri hundi keetuma si malee humaa humaa. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Ya Rabbi Waalaikum salaam jabaan suma, Khaalika jabaan suma, amri hundi keetuma si malee humaa humaa. Jiruun kaaloytee ja'ee garayyuu alaalalee nu ummanni muslimaa tana yaadda'uu malee. Faayidaan lafaa jiraata irratti waliif gallee garaan rabbi abdatu takka gabuun bullee. Osoo firiin qamadii qarshii 100 taatellee ballamaan lafaa jira kan rabbiin wadaa galee akka nu ajaajetti an isa gabbaaruudha akka ballamaa seenee innis na razaqudha sirroynu nuuf gaariidha numatti Waalaikum salaam diifmiidha inni humaan harkatu tirfii fi khasaaraadha ta'a rakkisaa immoo numaaf irra dantaadha. Rabbi jabaan suma, Ya Rabbi jabaan suma, Khaalika jabaan suma, Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Amri hundi keetuma si malee humaa humaa. Amri hundi keetuma si malee humaa humaa. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Ya Rabbi jabaan suma, Khaalika jabaan suma, amri hundi Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mee mana yaalaa dhaqii ilaali waan achi keessa meeqa hin fayyuu beeke itti himamee ciisa kan fira qabu inuu qabaate walti innisa kan humaan qabne jira kophaa rabbi hiiqisa ati hoo eenyu silaa maaltu kasibaa tiraansa irra caalaan qabeenya duniyaa dhumtuu keessa. Jireenya hundaa olii fayyaa qabaachuu dursaa gariin tola rabbiisaa faallaa godhee deebisaa fayyaa rabbiin kenneefiin rabbuma dallansiisaa. Rabbi jabaan sumaa, Rabbi jabaan sumaa, hiika jabaan sumaa. Amri hundi teetumaa si malee humaa humaa. Amri hundi teetumaa si malee humaa humaa. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Yaa Rabbi jabaan sumaa, hiika jabaan sumaa. Amri hundi teetumaa si malee humaa humaa. Waalaikum Tansiiraasan takka gatii siiraate. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Daqiiqaa humni bu'eef hangam takka rakkatte. Mee hubanarraa baasaa jette hangam cinqamte. Barmee kan Waalaikum salaam wa rahmatullah. fayyadamte umrii waliin jiraatte. Naannoote hunda laalaa banachaadhaa cuufatte. Naggadde biitte moo as machiidhaan fidatte. Osoo qabaataaf malee hin kennamu jaamte. Naamusaan banaan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. معشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية الإسلام رمز آمان وإنوان السلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleettiitii obboleessa kiyya, alhamdulillah, ramadaana seenee guyyaa sadaffaa jirra. Alhamdulillah, alhamdulillah, ramadaana seenee yaa rabbi ramadaana nagahan nu gahi jechuu turre. Arra ammoo rabbiin subhaanahu wa ta'ala ramadaanaan nu gahee arra guyyaa sadaffaa soomanaa jirra. Quuluu alhamdulillah ikhwaani, alhamdulillah, alhamdulillah jey. Maasha allah, maasha allah. Share godhi, obboleeyyan kee biraan gahi sagantaa akkaan bareeddu tana. Insha allahu ta'ala sagantaan teenya arra insha allahu ta'ala du'aa'ii hawaasaa waliin jetti. Insha allahu ta'ala du'aa'ii goona rakkataa keenyaaf, hidhamaa keenya, dheebotaa keenya, beelawaa keenya, ka biyya ambaa keessatti rakkataa jiru, ka Sa'uudiin rakkataa jiru, ka Yamaniin rakkataa jiru, ka biyya adda addaa keessa biyya isarraa bahee rakkataa jiru. Kanaaf du'aa'ii waliin goona jechuudha. Maasha allah, bilbiltanii insha allahu ta'ala nama rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa fuudhuun beekan du'aa'ii nu gootan insha allahu ta'ala. Maasha allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Baatiin gaa ramadaanaa kana gartee rabbiin subhaanahu wa ta'ala abbaa fedhe ramadaanaan gahe gaha jechuudha. Nama hagamii turen waliin bara akka har'aa kan waliin soomanaa ture, kan waliin gartee umriin isaa geessee sooman, kan waliin gartee furaa ture, kan waliin gartee baga ramadaanaan si gahe, baga ji'a kabajamaan si gahe jedhaa jiru. Har'aan tana ammoo tahta turaab, biyyee irra deebisanii mana isaa ka dhugaa jira jechuudha. Kanaafuu gartee ramadaana kana gartee khayrii irra dabarsuu qabna yaa ikhwaani. Ramadaana kana irraa fayyadamnee qaraatii qur'aanaa, sooma soomanuudhaan, salaata fardii jam'aan salaatuudhaan, salaata sunnaallee heddummeessuudhaan, du'aa'ii heddummeessuudhaan irraa fayyadamuu qabna. Insha Allah, insha Allah. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra sooma kana irraa fayyadamee gartee irraayis gartee soomana kana irraa fayyadamu, irraayis gammadu rabbi nu haa godhu. Jijjiirama waa hundaatu soomana kana keessa rabbiin nuuf haa jijjiiru. Waan nuti jabaatte hundaahu rabbiin kiyya subhaanahu wa ta'ala irra nuuf haa dabru. بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. شيخ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله جرتو. نقا والله الحمد لله. كم شيخ؟ ما شاء الله نقا قبل فيا. ما شاء الله بقى ربي يا رمضان قويا سلفات زنجي. آمين يا رب آمين يا رب. ما شاء الله جزاكم الله ربي سلام جل تبارك الله فيكم سنجل. آمين آمين. مي دعائي سغنتان الرا دعائي هواسا ولين جتي نما ربين كينيا سبحانه وتعالى الرا الفودو هم بكمو sooma afaanii qabna du'aayii godhame insha Allah ijoollee teenya tahidhaa jirtu saniifillee biyya teenyaafillee ummata keenyaafillee insha Allah rakkataa keenyaafillee. بسم الله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ساعتين كن الله ساعتي 20 ياتو ساعتي دعاء نماتي كبرنتو. نغارتني دغاجر اوف. الحمد لله ربي وقانو الحمد لله دعاء رسول ربي وقانو كان دوران مو جنتور كه ميرتمو رمضان جل گه كان دوران ابا مسمو حرم الحمد لله دوران درسه ربي رمضان جل بلتين نو گه سو سه بيا تلفان نو الحمد لله الحمد لله الحمد لله. Warra immoo darbanii jedhanis wallahi ramadana keessatti illee kan darbee jira kan duraan darbee jira rabbiin mafuraa khayrii qabu ija khayriitiin rahmatummaa khayrii qabu rabbiin kennee warra immoo hidhamee jirus rabbiin hidhaa keessaa baasee gammachuu duniyaa fi akiraatiin qabu rabbiin waliin nuu milkeessee ramadana kanallee ramadana gammachuu qabu rabbiin waliin soomsisee nagaan hoofachiisee isa dhufuunillee rabbiin ittiin haa ga'u. Amiin yaa Rabbi. Sheeka keenyallee sheeka umuriin nu godhatee sheeka khayrii gara khayriitti nama gorsee khayrii rabbiin biraa argatullee rabbiin sana godhu. Amiin yaa Rabbi amiin yaa Allah amiin amiin. Amrii jabduu biyya duniyaa kun egaa amrii jabduu rabbiin nuuf laaffisuu jiru duniyaa fi akiraa jiru milkooftuudhaan ibaadaadhaan duuniidhaan waa hundaa milkaa'u rabbiin nuuf kennu. Amiin yaa Rabbi. Akkasi wallahi sheeka keenya egaa wallahi jiruun keessumaa jiruun biyya Suudi Arabiyaa jirra. Suudiin yeroo ammaa baay'ee hammaataadha. Hidhamtoonni keenya wallahi nama 100,000 olitti kan lakkaa'amutu dararamaa jira. Kaan du'aa, kaan dhukkubsataa, kaan awwallaalaa waa hedduun keessa jira. Rabbiin egaa yeroo gabaabaa keessa furmaatatti nu kennee nu gammachiisee waliin nu milkeessu insha Allah. Amiin yaa Rabbi amiin yaa Rabbi. Akkas sheeka keenya baga rabbiin sa'aatii kanaan isin gahee barakallahu fiikum haajaa jajjabduu illee qabna du'aa bareechaa nu kadhaa. Maasha Allah. Simannaan keessa hirmaannaan keessa illee baay'ee dabdama jedha rabbiin isinirra haa jaallatu barakallahu fiikum isin jedha sheek. Jazakallahu khairan maasha Allah rabbi sirraa jaallatu. Insha Allah. Akkas egaa maasha Allah daawwattoota keenya rabbiin subhaanahu wa ta'ala Allahumma rabbana aatina fi dunya hasana. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم رب الناس اللهم رب الناس اللهم يا مالك الملك اللهم يا مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيد الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم أحسن عاقبتنا اللهم أحسن عاقبتنا اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. اللهم يا حي يا قيوم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا بارك الله فيكم. Oofi oofi. Ramadaan Kariim isiniin jira duraan dursee. Ramadaan mubaarak, baga siin ga'e obboleessa keenya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sheekh itti jabaadhaa, waa takka du'aa ifaan agarree jirra, ijoolleen galutti jirti. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waa takka du'aa ifaan argutti jirra. Ayyee. Waa takka du'aa isin haa kafalu. Waa takka wallahi isinillee jazaa rabbi isin haa kafalu isiniif sheena jaadha. Sheekotii sagalee uummata keenyaaf ta'utti jirtan hunda. Amiin amiin. Ayyee. Bismillahi wasalaam. Amiin amiin. والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sallallahu alaihi wasallam. اللهم إنا أسألك خير المسألة. Amiin. وخير الدعاء. Amiin. والنجاة. Amiin. وخير العلم. Amiin. وخير العمل. Amiin. وخير الثواب. Amiin. وخير الحياة. Amiin. وخير الممات. Amiin. وثبتني. Amiin. وثبتنا وثقل موازيننا. آمين. وحقق إيماننا. آمين. وارفع درجاتنا. Amiin. وتقبل صلاتنا. Amiin. واغفر خطيئتنا. Amiin. وأسألك العلا من الجنة. Amiin. جزاك الله خيرا يا شيخ، نيجا دعاء جواد دا جولة تنيل لدف دعاء جواد، جزاك الله. بارك الله فيك، ما شاء الله ما شاء الله، جزاك الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب يا الله أتيجا يا رب، namni yoo rakkate, namni yoo dheebote, yoo beelehe, ka itti iyyan Allah calla. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, si kadhanne, yaa Rabbi nu ta'i, yaa Rabbi si kadhanne, yaa Rabbi nu ta'i. Alo. Alaikum salam. አዎ ስለዚህ መድረሳውን ታውቀዋለህ? ይሄ ከዚህ መስጊዱ ጋር ያለው ቀጥሎ ግባ፣ እዛ ውስጥ ትምህርት ቤቱ እዛ ውስጥ ግባ፣ ተወከላለህ እዛ። እሺ፣ ለሶስት። አዎ፣ duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, yaa Rabbi yaa Allah, ni dandeessaa muraada keenya. Yaa Rabbi, karakkataa rakkoo baasu, kabeelawaa beela baasu sihi yaa Allah. Allahumma anta Allahu laa ilaaha illaa ahadu samad فرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربي أبوليين تهيدا خيسا جرت، يا ربي هدا باسي. يا ربي أبوليين تهيدا خيسا جرت، يا ربي هدا باسي. يا ربي ندنديسا، يا حي يا قيوم، يا ربي أتدندها، يا ربي هدا نوباسي. يا ربي أبوليتي تي هدا باسي. يا ربي أبوليسا خي هدا باسي. يا ربي ورا هدا جر، ورا هدا دررما جر، يا ربي هدا نوباسي يا الله. يا مجري السحاب يا الله، يا رحمن الدنيا ورحيمهما، يا رحمن الدنيا ورحيمهما، يا رب يا الله، يا رب نملكيس، يا رب نملكيس، يا رب غند خينيا ملكيس، يا رب ندنديسا ورا هدا جر، يا ربي نغمچيس، يا رب هند إساني نغاه نوباسي يا الله، هند إساني نغاه نوباسي يا الله، هند إساني نغاه نوباسي يا الله، هند إساني فيا نوباسي يا الله، هند إساني نغاه نوباسي، بي إساني نوغلچي. يا رب ندنديسا هند إساني نغاه نوباسي يا ربي. جتش خيا خنا، جتش نما دئيفا، جتش نما لافا خنا، يا ربي قيمة تقول يا الله. يا ربي جتش خيا خنا قيمة تقول، يبولين كيا خنا خيدا خيسا ركتا جرا، يا ربي نباسي يا الله. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا الله، يا عزيز يا الله، يا كريم يا الله، يا ربي أرجى ربي نقمتشيسي أبو ربي سنها قمتشيسو. Cufa keessan takka takkatti gammachuu isinifirraa hin beeyne Rabbi isinii haa kennu. Rabbi isin haa gammachiisu. Nama rakkoo keessa jiru rakkoo keessa Rabbi haa baasu. Haajaa tante Rabbi ammumatti haa baasu. Muraada hankee Rabbi arrumatti haa baasu. Rabbi ammumatti haajaa teessan Rabbi haa baasu. Niyyaa teessan muraada keessan Rabbi haa guutu. Aboo Rabbi Ramadaana keessan Rabbi haa qeebalu. Soomana soomanaa jirtan kan Rabbi haa qeebalu. Rabbi fayyaa guutuu Rabbi isinii haa kennu. Rabbi fayyaa guutuu Rabbi isinii haa kennu. Rabbi fayyaa guutuu Rabbi isinii haa kennu. Rabbiin fayyaa guutuu Rabbi isinii haa kennu. Dhiifama tak. Alo? Alo? ና በቃ እዚህ ግባና አንኳኳው። እዚህ ጋር የሆነ እንትን live ላይ ስለነበርኩ ነው። እዚህ ግባና አንኳኳው በቃ። يا رب يا الله، يا رب يا رحمن، يا رب يا جبار، يا رب يا قهار، يا رب يا عزيز، يا رب يا كريم. ربي سبحانه وتعالى نياتي سر ربي سني هاجوت، مراد خي سر ربي سني هاجوت. ابو ربي سن الرهاجالت، ابو ربي سن الرهاجالت، مراد خي سنغوتي ربنا هاجمتشيس. ربي سبحانه وتعالى رزقي ربي سن اتهاروب، ابو اكا روبتي ربي سني هاروب، ابو اكا روبا فايداك ابو رزقي فايداك عبد ربي سن اتهاروب، رزقي جمچوك عبد ربي سن اتهاروب، رزقي خيري عبد ربي سن اتهاروب، جمچو تكهنجن غرتي جمچو سن في الرام بين ربي سن هاتو. يا ربنا تئف، يا ربنا تئف. دي فما قصتك كان. يا أرحم الراحمين يا الله، يا أرحم الراحمين يا الله، يا رب أمتك يا خان، يا ربنا ملكيس، يا رب تكا إساني ملكيس، يا رب قد إساني ملكيس، يا رب يا الله. الله أكبر، الله أكبر. هيا هيا، السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. هيا أكم نقاد يا دا. نجا فيا. الحمد لله فيا. بالبلغ أنا شيخ أنوار جنينا أنا شيخ أنوار. شيخ أنوار سجنتا الرنكبو. الهدا سجنتا كبا الهدا دفت إن شاء الله ربي. هيا أسرني نركض جرو على ده. الهدا يا ربي إن شاء الله. هيا إن شاء الله كله تمام. السلام عليكم. يا رب يا الله، يا رب يا كريم، يا رب يا أرجى، يا رب يا قهار. ربي سبحانه وتعالى حاجاتي يا رب نهاجوت، مرادك يا رب نهاجوت. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لهذا بارك الله فيكم. أيه جزاكم الله خيرا. ما تدري بداية من دفع؟ أيه. Garuu sagantaa du'aayilee qabdan fakkaata. Du'aa'uma jirra laki. Gaafiin ni eegalamne. Gaafiin arraa miti gaarra sagantaan du'aayii callaa arra du'aayii godhuu dandeessa. Inshaallah obboleeyyan keetiif. Ayya inshaallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي الحمد لله رب العالمين. رمضان كان نجيه يا رمضان كان نجيه لله رب العالمين. ربي قال لنا قوم أكسما نما رمضان كان صومي إخوة بالكاف ربي المهداسم. آمين يا رب، آمين يا رب. وبليوان كان كمان هداجر ربي يروق وابدك ربي سيسان أباس. آمين يا رب. والله إذا قام بكنون لك دمتوتا كون يادان هدama kun ammoo rakkootu isa hidha akkasuma hidhamaa hundaa'u rabbiin yeroo gabaabduu keessatti furmaata haa kennuufi. Amiin. Yaa Rabbi obboleewwan keenya kan mana hidhaa san keessa miidhamaa jiran san yaa Rabbi furmaata fidi. Amiin. Osoo ol ta'e bulee. Amiin. Harkumatti yaa Rabbi furmaata fidi. Ati abbaa furmaataati yaa ilaahi kiyya. Amiin. Akkasuma obboleewwan kiyya du'aa'iin namaa amiin jedhee ga'ee balamti jaani. Amiin. Innis amiin jedha inshaallah. Akkuma mana yaalaa isin geessu rakkina fuula namaa isin geessu Rabbiin isin irraa haa qabu. Amiin yaa Rabbi. Dhukkuba dawaa hin qabne rakkina furmaata hin qabne balaa isin irraa qofa hin qabne Rabbi isin irraa haa qabu. Amiin. Nama du'aa'itti haa jiru mara ajaa isaa baasee fi ijaa isaa qotee fi Rabbiin isa haa gammachiisu. Amiin. Maatii keessa jira keessa nama jaalattan hunda Rabbiin haa milkeessu. Amiin yaa Rabbi. Milkee addunyaa fi akhiraa Rabbi isin haa milkeessu. Amiin yaa Rabbi. Gammachuu addunyaa fi akhiraa Rabbi isin haa gammachiisu. Amiin yaa Allah. Umrii teessan tan haadhaa fi abbaa keessanii Rabbi haa dheeressu. Amiin. Yaadaa fi muraada keessan kulli Rabbi isiniif haa gootu. Amiin. Akkasii kan dhufaa beeksifatti dhufeera. جزاك الله خيرا، بارك الله فيك، ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربنا سبحانه وتعالى. Salaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salaam warahmatullahi Ayyee. Sheekota. Ayyee nagaa. Wallaahi. Nagaa alhamdulillah. Ayyee. Mee yaada muraada wayii qabaa baay'ee tokko na dhukkubaa gara waggaa 15 kana ture kan rabbi malee namni hin beeknetu dhibee wayii qaba. Allahu akbar. Ayyee. Wallaahi abbas hin qabu haati kootis na wajjin maraachuu jirti. Dhima yaalamaa dhibee kee doktorri illee hin argu. Allah Allahu akbar. Allah. Wallaahi egaa waan kana jedhu qabu haa. Mee rabbi waa dadhabee hin dhageenye rabbitti naa kadhaa isiniin jedha. Insha Allah ta'ala. Insha Allah. Insha Allah. Jazakallahu khairan. Abshir rifajita. Rabbi si haa fayyisu. الربود ربي سيدي بسم يا رب يا الله بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم ربنا اللهم رب الناس أذهب البعث فاشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاء شفاء لا يغادر سقما اللهم رب الناس يا ربي غيا الله فيس يا ربي موتي موتتا يا ربنا فيس يا ربي أوجيس يا ربنا فيس يا ربي ابدي سيدات نمني ولا لتن يا ربي أتي ولا لي يا ربي أتي سن ابدو يا ربي ندن ديسا ركوبا سي خنا غرتي فيا أمت يا ربنا خنيف يا ربي فيز يا ربي فيز يا رب بوليتي تي نتنا فيا إس يا ربي ندغيسيس يا ربي ندن ديسا يا ربي الرغوتو غوتت يا ربي الرترغي يا ربي دقيقم أما جر سوم أما جر خنا خيست يا ربي غمچو إسي دغيسيسي يا ربي قام إسي را غمچو دغيسيسي بكا إسي دكوبا سن يا ربي ندن ديسا يا ربي أتمت يا ربي ندن ديسا يا ربي هم نتيتين دنديتي تيتين يا ربي قدراتيتين يا ربي ندن ديسا رانا خاص يا ربي يا الله رانا خاص يا ربي يا الله رانا خاص يا ربي يا رحمن أنما دئيفة أنما لافا خنان قرتي دعائين تي يا ربي كيبلمت يا ربي نغمچيس يا ربي نرا كيبلي نغمچيس أبوليتي تي يا رب يا ربي يو دغمان صومني كن يا ربي سمافتي يو دغمان يا ربي سودما خيتيف صداخي أركتشوف صومن يا ربي قرتي يا ربي قرتي سمي في دچي أتي أمتي سكمنا يا ربي ننديسا أبوليتي تي يا ربي رانا خاش يا ربي خير رانا خاش يا الله يا الله يا رحمن يا الله يا رحمن يا ربي رانا خاسي ربي سيها عافيو ربي سيها عافيو ربي سيها فيز ربي سيها فيز يا ربي نديسا ابدي اسيداتنا يا ربي فيج جيريف يا ربي ابدي ابوليتي تينياتنا يا ربي فيج جيريف يا ربي غرتي ابوليتي تينياتنا غرتي فيس يا ربي نغرسيس يا ربي فيس يا ربي نغرسيس يا ربي دعائي غافا سنغرتي ناغودني نفيسي خجت يا ربي ناغود يا ربي يا الله يا رب آمين يا رب أتوني سيدي بنجرو يا رب يا رب فيس يا رب فيس الله أكبر يا رب فيس إن شاء الله دعائي خبت اللي سيقونا بوليتين ربي سيا فيسو أبشر إن شاء الله أبشر أبشر السلام عليكم ورحمة الله يا الله لا حول ولا قوة إلا بالله يا رب يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا الله يا رب نندي سافيس يا رب نندي سافيس يا رب ركتا خين ركوباس يا رب ركبستا خين فيس يا رب ركبستا خين فيس يا رب ركبستا خين فيس يا رب ركتا خين ركوباس يا رب ركبستا خين فيس يا رب ركبستا خين يا رب فيس اللهم امين يا رب ركبستا خين فيس. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هيا رياض. Wantara gaafiin qabu. Sagantaa liibirra jirra sagantaa waa'ee gaafii deebitii miti. يا ربي أبوليتي تيجنتان يا ربي فيا قوتو يا ربي نوخنيف يا الله يا الله يا رحمن. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا هادو بلي سخية. باقي تين فينجي جتشا. باقي ولينو نجي. ربي إنسان سنة تبنا هذه بزوم. آمين يا الله آمين يا الله. عند داخلا لك كمل كي كن مچو ربي نو هاغدو يا دمرا دك نون دنو هاغوتو. آمين يا الله آمين آمين. ربي نما خير كي ساغل ربي نو هذا يسمع من هذه بشان رب سومي تينا قام قلبي سومي خير كي ساغل ربي نو هذا يسمع. آمين يا رب آمين يا الله. إنما كن هون ربي ندانو هاباسو ركتا كن ربي ركونو هاباسو. آمين يا رب آمين يا رب. دبما كن لا لا دبما كن مسلمان هون ربي نو هابايسو. آمين. Addunyaa fi akira Rabbiin nu haa milkeessu. Amiin. Rabbiin hin danda'a jilaala ka warra hidhaa jiru kana yeroo xiqqoo keessatti asii galchee hunda isaanii Rabbiin nu haa gammachiisu. Gammachuu teelatan ta'u walitti aantu Rabbiin nuuf haa godhu. Amiin. Jabaadhaa, haftee umurii keessanii keessa Rabbiin barakaa isinii haa kaa'u. Isinillee ilaalaa kaa ulamaa ta'e hundaayyuu warra du'aa'ii gootanii isiniin kanarratti kakkaatan kana hunda Rabbiin haftee umurii keessanii keessa barakaa isiniif haa kaayu. Amiin yaa Rabbi. Jazaa teessan Rabbiin haa kafalu. Amiin yaa Rabbi. Akkasuma ilaalaa ka hunda keenyayyuu jechuudha, ka biyya namaatti rakkachaa jiru, ka biyya keessatti rakkachaa jirullee Rabbiin rakkoo haa baasuu. Jajjabaadhaa, waan gaarra jirtanii Rabbiin umurii isin haa dheeressu, jajjabaadhaa. Amiin, galatoom, jazaakallahu khairan, atillee si haa gammachiisu. Amiin, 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 jabaadhaa, du'aa'ii godhaa, du'aa'ii godhaa, du'aa'ii sirri jirtaniiti. Insha Allah, jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salaam. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، ارحمنا والمسلمين. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، mootummaan keetu dawaami. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، mootummaan keetu dawaami. يا رب fayyaa nu naqi، يا رب إيمانا nu roobi. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لك الحمد كله، اللهم لك الحمد كله، وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره. الله أكبر. Rabbi nu haa gammachiisu, Rabbi nu haa gammachiisu. Hidhamaa keenya hidhaa haa baasu, hidhamaa keenya hidhaa haa baasu. Rakkataa keenya Rabbi rakkoo haa baasu, hidhamaa keenya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hidhaa haa baasu. Beelawaa keenya Rabbi beela haa baasu, beelawaa keenya Rabbi beela haa baasu, beelawaa keenya Rabbi beela haa baasu. Iimaana Rabbi isinitti haa roobu, iimaana Rabbi isinitti haa roobu, rizqii Rabbi isinitti haa roobu, fayyaa Rabbi isinitti haa roobu, fayyaa kaamila Rabbi isinii haa kennu. Boo Rabbiin jaalala isaa isinii haa kennu, Rabbiin jaalala isaa isinii haa kennu. Fayyaa Rabbi isinitti haa roobu, iimaana Rabbi isinitti haa roobu, barakaa Rabbi isinitti haa roobu, khayrii Rabbi isinitti haa roobu, rizqii Rabbi isinitti haa roobu, ilmaan barakaa Rabbi isinii haa kennu. Isinilleen faamilii barakaa Rabbi isinii haa godhu, jaalala isaa Rabbi isinii haa kennu, jaalala rahmaan Rabbi isinii haa kennu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب nu milkeessi، يا رب nu milkeessi. Ramadaana keenya nu qeebali, soomana keenya nu qeebali, fayyaa يا رب nu kenni, fayyaa guutuu يا رب nu kenni. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله arraaf asuma dhaabna. Sagantaa teenya du'aayiidha. Yoo Rabbi fedhe guyyaa boru walitti dachaana sagantaa birootiin. Rabbiin ammoo subhaana wa ta'ala, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala niyyaa teenya Rabbi nu guutee, muraada keenya Rabbi nu guutee, hamtuu cufa Rabbi nurraa qabee, kheyrii cufa walitti nu haa qabu jennaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.